ቡስን ጭልሞ ፍጅባት ኢላለኒ ህንቁ ዳጋፊ አሸዋ ሰንቀለ አዱኛን እትሚ ዳጋጅል ወርሻ ሆመቾ ኡመን ንወጀዙፊ ኑሬ ከሰር ሄታው ቢሻን ኦአ ዳክቻፊ ይቀና ሆቴል አምቦቲ መርፈሜ ወረን ወጀቻ ቱሬፍ ንግድርሳ ቱሬፍ በዳሳን ከነም አቤኛ ወርቀቲን ድርቤ ኦርሚ ጆቢኤ አከ ኢጃረም ኢትፈየለም ኑየራ ላክሽ ሳቱነ መስራ ሞቱማ ኢትፈየለምማ ኬኛ ሀፌ ሞራ ወራናፊ መነሂዳ ኬኛ ተኤ ኑግርርሳ ቱነ ወርሻው መቾ ካምቢ ወራና ተኤ ዳኢመ ኬኛፊ ለሚ ኬኛ ፍታቱነ ናኖ ሂ ናኖ አምቦት አርጋም ዳበላንስ እንጨቱ ሰንጠቃ የሮን ኢራፍ አምቦኬ ስትሬ ኡመን ኩን ፈይዳሳ ኦማ ኢነርገን ሆርቴ አምቦ ከነፈካቴ ጉድነ ደብዴ አብሶረቱት አምቦ መጋላ አለቶት አምቦ ቆፋ ሚቲ አምቦ ከኖሮሞት ኩንዳት አምቦ ከነት ቀርሳሃ ቱርቴስ ሰባፊ ሰብለሚ አስከሰ ጅሩፍ ኦቶሂንታን ጅሩቲ ኦቶሂንታን ስርነ ገደዶ ሐዋሰኬ ሚዳ ቱሬ ፈልሜስ እንጂፈቴስ ኦሮሞ ተቆፈቶሂንታን ቢየስ ቢሊ ሰባሴ ቢጂየ ቀበኛ አርማ ኦሊት ጡቀሜን አምቡ ፈየደማ እንጂፍቱ ቶክ ሀከኛው ሲሪፍለ ሆቴል አምቦ ወራኬ አቴቴቴ በቃ ዳብሌ አባብሌ አካክሌቴ እትሬፈጫ በቃ ወሬቴ እት ሆራዱጋ ትሬቱ ኑጀላ ቤቲ ወርሻም ሻናምቦ መቃኬኛ ቀበቴ ቱሬ ካምብራ ባሱዳን መቃአምቦ ዶክሴ ቢሻን East Africa Bottling or Coca jede makate ngalle awal da makagra ba fatetir buan ambo fus hinjiru makafa ran sanile finfinne adama burayu kan kan fakatan tur isayu ro amaina age gurgurata ni garabdat ti fayada ma jiru tujir ambo bishan kulle finfinne ade e ufaf ዋንቲን ድራፋየለ መንጂሩ ማል ጉዱ አከከም መሪአቹ ጠይቃ ከበጀምቶታ ቀሮዋን ቀሬዋን መጋለከኛፊ ጅራቶታ ሐዋሳ መጋለከኛ ሁንዳ ጉያራ አካታ ከናቲ ዮፋጎራ ወከከለንታርገምታኒ አምቦን ኦሊን ሚሶሱ ዲቃምና ጀተኒ ወከከለንታርገምታን በገነጋሩፍታን አናሩፉ ኖሩ ሲንጀን ittan sudan akuma obota swain ka sudan fialan ambon biya gota ambon biya qabso egale sanatinis ethiopia tif adunya ratti demokrasi biya ubomse biya garbo mamban biya antuma fi qoqamo mattuma qab duda woruma qabutin sena kalesa kesatti hoji gudda kanajjete taun sambekam hata uti akkata sena ke sakti bekam akkata qabso ke sakti bekam uti akuma silaka sola fialame haga barbada mumisom sababin haga barbada mumisom nefi tokkon ummanne kon misomad dursa sontane birisumad dursa misomad dursa sontane demokrasi dursa misomad dursa sontane enyumma babi yumma dursa jechudan misomu sa dursa enyu ma satif dursa ummata ken taun sa bekam haluma kanatin ambon haga barbadam to akam misomne qamani silala jira yero garagara sorte ji garagara ratti lala da kan biti jiru kanarra ka udan yero amma gafin ummata kenya gafin misomuti gafin ababi yumma debiyeti kan ni jiru gafin demokrasi argachu debiyeti jira gafin misoma garu hinde bi ni kai ni jiru
gafi misoma kata kanati rufu fedi fi esi amma jiru kanati wal simsi su akandandenye wal taji gara gara rati tskasa ture haluma kana giddu gale sa gora chudan intaltoni siyasa biya broti turani fi abbotin kabenya ambotin jallata ambo walin misomsuti kamna kalati jerusana guya rama kana targamtani fedi kenya fi gafi kenya nude misudaf u kesan redevi bagana ganuftani ulfata ganuto majechun barbad halu makana akuma arman wal kasuti fiyale ambon biya bota taatu ambon biya kapsola garuti haga barbada mu kan imiso ne tokoti rakkon bulchin sagari bajina magale kenya kesati kan juto gawaratin rakko yero era daf baka kana toliti ate turre gama motum matin stiye fannan kan kenam nefifi haga barbada mu kan indemne to ushebe kuda guya ra kana botin kabenya baka kana tisargamtan intantoni siyasa baka kana tisargamtan walin tani rakko kana hikuti kamna walin tani furmata lachu kamna walin tani ambotin afani jallachu beredaware gochada nagar sisuti kamna jerani giddu kenya targamani tijur halu makana timutis gochuti kankamnu hermanna hawasa kenya tidabaludan gama motumatin karora karon fami kesumati university ambo galete fachu kanin barbadu karora karor sine kana bukeda barchunan tokkon ogumma oge sakabanitin gabratin humna bekumsa mallaka kabanitin ambo misomsuti kamme jerani yero gara gara nu keda barchara kan isan jerani karora balla hermanch sa ta ef hawasa kenya fayedamata sunendo magale kenya misomsuti dando jechara kan isan jerani makako makaw mata amboti dr tadese fi mises ota sada balate takkato nagante fatani yechu fi marwa halu makanatin kanjechu fi marwan oggan samagala kala transform gochu lando magala kala ratijiro mafidu ti lando motu mayero gara yero tilala da kala nijo hala qabata makenya tinis kawada sinigalu oggansa ummata kana ceesun dandeenyi oggansa ummata kana tijjira mafidun dandeenyi baanni akadeemun dandeenyi asituwada sinigal yero kana jennu oggansa ndum tuwal fakka kan jennu oggansi ku kama ka antuma ka duuda ummata kenya kabate tijjira maati fu ko passenger oggansi beekum saka tijjira ma kana keessatti dubise hala dunya beke hala magala kenya beke jira magala kana ti falkani buya wajir chaati jirun jir garu walqi tasoncho akan jirre mo yero gara gara tilala da kan nuti jir hal makana harum sen dun duratti singagge fama hoggan sakata warbaade motin kutanno qabate antumma qabate ummata kana tayajiduda halkani buya so jeri qidame sambata da walate buya boqonna ton qabate buya ayala so bekin sinin tayajiduda qoppan addatti calalle hoggan sarakko kutanno dandeti fanar gapi kamu moilalle kan sirre sinu to usa sumaratti wada garuti barwala kanamboda ambo kanjedu farun hafuqam faru bira darbine arraq abatamaadan jijjira malafaratti barbada ambo miso maqabatama barbada ambo yenne namne beta mirgata ay farsun qofti gahamtecho kanaf bektoni asit argamtan apotin qabenya nuwalakat argamtan hayyon kenya argamtan juar alala tese waye imma ambo ani ummata ambo narra jefada jette akamma sena makno mulata jiru kanarratti wada ke kabaje lukan dente agar sefte kana wadan har asit galamukun akuma wada juar kana tay argamut sagupa jara kanafi ambo biya qabsonite galame wirtu qabso romo kaumsa qabso romo ataatu male miso mangaru dubat taftu oto qabju kaniyon oto jechu deesu oto jetin kaninaft oto beekto ta qabdu beekto nishi sammu sani cunfani lafarakaawu dadaban oto hayyo te jarsole biya qabdu jarsolem biya dubbachu dadabani bisoma lafabusu dadabani titataman
keessa darbitee jirti. Har'a yeroon sun akkuma qabsoon Oromoo amborraa jalqabde kan amborraa qabsiifame kan misoomni uummata Oromoos asuma amborraa qabsiifamuutu isa gubbaa jira kan jedhudha. Maaliifin kaleessa warri misooma amboo kana gufachiisuu barbaadan kallattii adda addaatiin irratti hojjetaa turan tooftaa adda addaatiin dallaan walakkaatti jedhanii inni tokko isa tokko akka shaqu inni tokko akka isa qeequ gochuu qofarratti yeroo isaa akka dabarsu godhanii turan. Har'a taaddeen kan jedhu uummanni amboo karaa tokko qofaa qabaannu malee garaan keenya tokkichuma kan jedhe ibsisuun sirriitti nu ibsa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf har'a amboo karaa kan jedhu kana kaasaa turtan. Animmoo amboo amboof jedhamee karaan hojjetame kiiloomeetirri tokkichi hin jiru. Tasuma hin jiru. Amboo kana kutee kan darbu haayiweeyi karaa baadiyyaa kamiyyuu Finfinneedhaa jalqabee amma daangaa Sudaan ga'utti karaa ba'eedha malee amboof jedhamee daandiin hojjetame tokko illee jiru. Daandii keessa keessaa yoo ilaaltan egaa wanti na nama ibsu hin jiru. Daandiin keessa keessaa daandii magaalaan tokko qabdu magaalaan guddoon maqaan ishii guddittii taate kun qabdu dhiisaati. Magaalaan safarri tokko daandiin qabdu daandii biyya kana keessa hin jiru. Kanaaf riisoorsii guddaa otoo qabdu qabeenya guddaa otoo qabdu beektota guddaa otoo qabdu biyyattiin kun biyya iyyoomtee jiraattudha biyya duubattaftee jiraattudha. Kuni nama quuquu qaba. Beektoo keenya quuquu qaba. Abbootii qabeenyaan walakkaatti argaman quuquu qaba. Kanaaf uummanni kun misooma barbaada. Guddina barbaada. Maana tuqxuu maa mirga koo tuqxuu malee waa'ee misooma irratti gaafinna. Kanaaf dhimmi kun nama quuquu qaba. Ibsaa biyya kanaa yoo ilaaltan an dhugaan isinitti himaa waan dura ibsame jira. Mee Jawaar as dhiisfattee hin beektu natti fakkaata. Galgala turtee beektan hin beektu. Otoo xinnoo galgala turtee itti ta'ee tarii kallattiin si jalaa baruu danda'a jechuudha karaan asitti deebitu. Ibsaan takka hin jiru. Ol fuudhuuf ho'isuufi miti kana hin jedhu dhugaadha. Takka karaa guddaa kanarra konkolaatatu deemaa ibsaan konkolaataa gaafa dhaamee konkolaatonni gara mana manaatti dacha'an namni karaa deemuun beeku jechuudha. Magaalaa maqaan ishii guddoodha. Isa namni baay'een jechuun barbaadu jechuudha. Namoonni magaalaa amboo maqaan innaa dhaamu magaalaa guddittiidha. Gaafa dhufe as ga'u amboo ishuma kanammoo ganaadha kan nu afeetutu jedhanii gaafatu namoonni. Maaliifii maqaan guddaa waan taateef jechuudha. Kanaaf ibsaa takka illee hin qabu. Waan amma eenyutu kaase abbaa ta'e ibsaa magaalaan kun to'atu illee hin qabdu. Ishinti mana keessatti iftu sunu magaalaan kun to'achuu hin danda'u. Bakka wiirtuu humna waraanaati sabisteeshiniin isaa kan jiru jechuudha. Yeroo barbaadan hin dhaama, yeroo barbaadan hin ifu. Innaa hundaa'uma asitti mufannoo wayii jiraatee jeequmsi wayii jiraatu jarri waan dallananiif dura maal godhu ibsaa dhaamsu nurraa. Miti? Ijaa kana sabisteeshinii tokko illee qabdu jechuudha magaalaan kun kan biraa hafuuti. Ibsaan bobeeffattee ittiin yeroo barbaadde akka barbaaddetti to'attu illee hin qabdu jechuudha. To'annoo waraanaa jala jirti jechuudha. Kanaaf kun rakkoo guddaadha. Kan biraa infiraastiraakcharoonni magaalaa tokko guddinaaf fayyadan hedduutu jiru. Ani amma magaalli amboo misoomuu qabdi. Ani mucaan kun yoo maqaa koo waaminaa amboo koo hin jedhinaa yoo jedhu ani egaa namni baay'een keessan boochaniitu laata kan jedhu waan akkasiin qabamu. Nana mana boochaniitu maaliif yoo jedhamu amboo koo jechuun kun bu'aan isaa maayini? Waan baay'ee qabna. Riisoorsii hedduu qabna. Riisoorsiin bakkee kana jiran ani namoonni qorattan beektonni odeeffannoo qabdu baay'ee himuu dandeessu bishaan amboo bishaan nama fooyyessuu danda'u nama fayyisuu danda'u
daganambo faya ta'e amma biyya alaatti deeme ijaar soliin adda addaa ittiin gaggeeffamuu kan danda'a. Warqeen nyamar keessatti albuudonni adda addaa argamanii addunyaa kana misoomsuu kan danda'a. Biyyoon bifti adda addaa biyya kana keessatti kan argamu. Bishaan ammoo maqaadhaan kaasee amma addunyaatti deemuu danda'u. Mee beektoonni as jirtan yookaan jiraattonni dargaggeessi ijaarsas jiru amboof bu'aa kana buuseera namni jedhee dubbatu yoo jiraate ka'ee jira. Takkan jiru. Indawum ani dhiifa manaa godhaati riisoorsiin biyya kana misoomsuu danda'u dhaloonni inni itti dhufu beekaan itti aanee dhufu kun misoomse biyya kana ittiin guddisuu danda'utu haxaamee fudhatamaa jira. Badaa jira. Riisoorsiin uumamaa kun immoo irraa hir'ataa dhumaa deema malee itti dabalaan deema. Kana otoo qabduu biyyeettii taate, otoo qabduu duubatti haftuu taate, kuni maal irraa dhufee ani isinitti himuu hin danda'u. Namoonni hin beeka waan ta'eef. Kana riisoorsiin kun ol bahee hojii gubbaa ooluu qaba. Kan biraa Dr. Taaddasan kan kaasaa ture. Wantoonni amma siidaa wajjiniin wal qabatanii amboo wiirtuu investimentii fi turizimii ta'uu qaba jedhamee wanta hojjetamaa ture kun egaa iyyuu amboo kaleessas waan hin danda'amu jedhamee humnaa ol kana sochoosuun hin danda'amu jedhamee namni yaadaa ture otoo maan qabaatee harkuma duwwaa diigee Oromoo bilisa baase. Biyyallee bilisa baasee jechuun hin danda'ama jedhamee waan hin yaadamne. Meeshaadhaan illee jechuun har'as immoo misoomni har'asitti ka'aa jiru kun meegaa piroojektii. Piroojektoota gurguddoo koreedhaan hojjetamuu hin dandeenye, namoota muraasaan hojjetamuu hin dandeenye. Kanaaf namni kana akkamitti hojjechuu danda'u yarra kana diriirsanii jedhee kaasuu danda'a ta'a. Egaa akkuma kaleessaa hin dandeenye jennee kaaneerra uummanni Oromoo beekaan Oromoo qabeeyyiin abbootiin qabeenyaa Oromoo noo kanammoo nu dandeessisuu danda'u qabu jechuudha. Tokko kana lammata ergaa waantiin Jawaariif dabarsuu barbaada. Meegaa piroojektoonni kun karoora mootummaa ta'uu qabu. Karoora mootummaa federaalaatti galee qabamuu qabu. Karoora mootummaa naannoo Oromiyaatti qabamuu qabu. Nu bukkee dhaabbachuu qabu. Akkumarra qabsoon sun bu'aa buusee bu'aa sanatti namni baay'een Oromoon baay'een uummanni biyyattiillee itti fayyadamaa ture har'a waan asii ka'e kanammoo uummanni hedduun uummanni Oromoo akka itti fayyadamu mootummaan nu bukkee dhaabbatee dhufaana hojjechuu qaba. Kanaaf jawaaba waan ta'e nuuf fuutedeen. Har'a asirraa kana sinii hojjannaa kana sinii goonaa kan jedhu piroojektoota gurguddoo kana anatu sinii hojjate jettee akka hin deemne abdii qabna. Garuu kan sirraa eegnu maa inni infuleensi gootee dhiibbaa gootee sadarkaa federaalaatti sadarkaa naannoo yoo sanaan dadhabame humnaa ol ta'ellee fudhattee gadillee baatee akka addunyaatti illee dhimma kana nuu gaafattee. Wanta ati hin dadhabda jennee yaadu jiru waan ta'eef waan baay'ee tokko. Kanaaf kanallee hin goota jennee yaadu. Hin raawwatta jennee yaadu. Sirratti abdannaa jechuudha. Kanaaf kuni siidaa guddaa siidaa ambooti. Siidaa kanarrattis akkuma qabsoo biyyattii keessatti maqaan kee ol ka'e. Siidaa biyya amboo misooma biyya amboo kana keessattis maqaan kee ol ka'ee qabuu qabaa jechuudha. Kanas irraa eega. Kuni qabatamaan hin ta'aa kan jedhu yaadna jechuudha. Kan biraa amma misoomaa jalqabnaa'e misoomni jalqaba biyyuu doomaa jira. Hafaa jira. Ani obbo Gamshuunis walakkaatti argamaniiru jedhaniiru natti fakkaata. Miti ilaa hunda gogoruu baadha. Miti. Yoo jiraachuu baatanis bakka bu'aan isaanii jira waan ta'eef akkuma isaaniitti ergaa dabarsuun hin danda'ama rakkoo miti. Karaan tokko magaalaa kanatti kennameera akka karaa riing. Karaan sun amma tokko jalqabamee lafti qoqqotamee jalqabbiin tokko jalqabamee jira.
amma garu yon dogo guruba de abate inni jalqama mi abata jirechu amma ndaw malti jada majra yon dogo guruba de projectini kara abbot abba qabeenya kana waligalte mallatte fame addababoni magala kana keset ijara majran addababai sunu imbarbachisu wajjatamu yun qabu kanjelu dibban abba qabeenya sanarratte le du fajra kanjelu wan kasi wudu dagaa maljacha. What does it mean notibar kana calayyu magala kan enyu te jade jaw malgo ne jette turteyu ha magalan ku malta tinu jette turteyu roto neo abiye te jade lakki ala ta e jawaris yo jechu bat yo biye kanat e jechu bat e oto biya ambonti kal te wantu kum milka e me ambo malgo ta jare ni gafna ni ondo gogoro ba de nasir re sudan desa new york inta si sa jette jerta ichu sirray me ichu ka kana projecto ni jal qaba man kunille halitti kufani cimani demu qaban jirachu tisagu ba jirachu matqabate kutini mangala da ko infrastructuring gudachu kan dandau asi ka e ginci ginci gaye gar gendabarat kan de mukaran jara projecting kamame amma e nyuto ka se ambokun ya kana furtu ta wudan de si kan jada me amma asi bae wallaga baha wallaga ya horog duru wallaga qallem wallaga asi ka ya sosa jal qabe amma danga sudanit karan jara karan karakanan jimma ilubabo wajni walqabatemo designing karatokko baye amma tokko jalqabame karan qoframet achuman abateyaf kunille guddina magala kanatif murtesar infrastructure guddina oromiyati bille murtesar ilubabo jimma walqabate asosa karakana wallaga arfani walqabate kundisaniyu akata ambo kana wajni wirtu umani guddina walini wali rat guddachu danda anille murtaisare chu projectoni sunqawani barakana wajjatamu baraitan wajjatamu jadame ka amature dome guddina makala kanati murtaiso antari kara waliso jalqabame I don't know an ihamana goda namakane sechu barabaye inujjatame dame injalqabama yumadoma inumahafa barrengada rahara turani barana simmo inni raharan sunwafe anembe kugara oto ija idonu tijari narkele to jatama jira tembe kumale nanno kana tinjiru sochin saichu abate rechu tasu indawam an ugani zintima shakki nama kesatti maltu majira misoma dabalata fiduna hafu inni jalqaba meyu do majira hafa jira jakanjeru shakki ummata kana kesajirechu kana ani kuqamni kun nama hundatti dagahame imonni ummata ambokun tiye fannu argate irratto jetamu tsagubaje kambra wande wirtu investmenti gona demeje investaron nakassu fambarin barbadamu apotin qabeenya kassu fannin barbadamu durfame psychologically jarasan rat torch akabban qabeenya asin amma wanton nol jejjedani magala kana kesatti khara ishi tokkitti jennu kanarra wanti mul'atan kun dhiifamana godhaati biyyi kun kan oromiyaati misoomni kun kan oromiyaati biyyi oromoodha garu dhalata naanno amboo kanatti dhalatan qofadha warrammaas yoolee ol fufuudhani amma tokko yoo hojjetan malee abbootiin qabeenyaa tokko oromoon abbaa qabeenyaa ta'e abbootiin qabeenyaa oromoos biyya kana misoomsidhanii naannoo kanatti dhiyaatan hin jira waayi akka hojjetamuun barbaadamu akka misoomtuun barbaadamu akka shiin guddattuun barbaadamu uummanni isaa yoo misooma yoo guddatu kana calanu dhibaala jedhani waa yaadani fiilaa I don't know taala akkasuma natti fakkaata kanaaf wantu waan dabraan jiru kanaafu ani nan dheeresse
namni dubbateen beekne kun gaafachuun jedhe rakkoodha. Kanaaf ani Jawaaris ta'e hayyoonni keenya beektonni keenya asitti argamanis ta'a, abbootiin qabeenyaa asitti argamtanis ta'a, dhalataan asis ta'a, Oromoon marti uummata amboo magaalaa amboo bukkee dhaabbadha. Jawaar waa hedduu sirraa eegna. Yeroo gabaabaa keessatti waa hedduu sirraa eegna. Si qofa miti, warra kaan irraas waa hedduu eegna. Abbootii qabeenyaa keenya warra jirtan hundarraa deebii atattamaa eegna. Qabsoo waggaa arsan darban kana keessuma akka magaalaa amboota akka naannoo kanaatti gaggeeffamaa ture baay'ee ulfaata. Gaaffii ijoo gaafachaa ture. Gaaffii sana keessaa hundi hin deebine. Ni deebi'aa jijjiirama hawaa gaafachaa ture sana ni argannaa jedhetu manni kun tasgabbaa'ee kan jiru. Kana keessa gara sirna dimookiraasiitti cina dhaabbilee siyaasaa biyya keessa biyya alaa jiran hundi isaanii filannoodhaan walmoonee abbaan manni naaf ta'a jedhee filata biyya kana bulchitii jedhamee eegaa jira uummanni kun. Oromiyaan kana booda biyya dinagdee guddatti, biyya walqixxummaa, biyya nageenyaa, qabeenya qabdu kana immoo hayyoota ishiitii fi uummanni ishii walii galee saffisaan hiyyummaa keessa ture kana keessaa yeroo itti baay'inne hawwii eeggannu malee qaawwaa xixiqqoo walirratti dhakaa walirratti guuruu miti. Haalaa diinni keenya nu marsee waan hojjechaa jiru ni beektu. Keessaa sammas walitti qunnamoo ta'e kun ta'uu qabu. Hawaasni kun rakkoo si beeku, furmaata si beeka kanatti si. Hawaasni kun gaaffii si gaafataa fidaa jechuu qofa miti, furmaata isaas ni beeka. Amboo Jamar meegaa piroojektii albuuda kaaraatii 24 warshaa simmintoo, ixaana, shonkooraa, sukaara, horsiisa lukkuu, horii furdisuu, qonna meekaanaayizdii ta'ee itti gaggeeffamuu danda'ee jiruuf jireenya naannoo kana miti Oromiyaa geeddaruu iddoo kana jiru. Waan hunda guurrattee jarrisu waan hunda guurrattee mee ishuma kanallee Oromoon akka duwwaa fi itti ijaaramaa jennaan maqaa amboo Jamar kennanii aksiyoona wayii calqaban. Aksiyoona sana hin itti warra gaditti geeddaruuf yaalan. Sana booda namicha warqii daldalu tokko abbaa Tsaayee fa'aa wajjin isa erganii karaa jalluutiin galee gaafa inni ilaalu ka'u ijoolleen Oromiyaa keessaa qaama Oromoo qaban waan san akka fashalaaf ta'eera. Jarri maal jedhan amboo Jamar Oromoo qofti ittiin hojjettan maqaa kana geeddara warra biraas ammadhaa malee jedhanii akka rukutan kanumaan adda jette. Ammas achi keessatti waan itti dabalamu qabu aksiyoonni sun warreen biyya alaaf warreen biyya keessaa wajjin namoota dandeettii qaban hubannoo qaban itti dabalame piroojektii sana baachuu warra danda'an karaalee waan adda addaa irratti ramadanii balleessoo ta'uu ta'e akkaataa bifa haaraatiin bal'atee akka ittiin hojjetamu reeyyarii akka ittiin uumtanii gaafata. Kanarraa piroojektii yuunivarsiitiin ammoo gugurdaa qabate keessa laga Ulluqaatii fi Institushinii sirna gadaama Dr. Taaddasee jedhan kana. Maasaraan mootummaa hojii malee lafa taa'ee jiru ture. Lafa bal'aatu abbootiin gadaa kana gaafatanii jiru Institushinii kana. Institushiniin kun galma guddaa of keessaa qaba. Konfireensii ruumii guddaa of keessaa qaba. Bakka qorannoo fi qo'annoo sirna gadaa piroofeesaroota, doktoroota adda addaa qacarate wantoota achi keessa hin jirre hin jiru. Kuni naannoo kana madda turizimii kan jennuu fi bakka walga'ii adda addaa jiru gala walga'ii adda addaatti gaggeessuudhaaf isa duratti karaa tokko kaachaa turan sana gara kanatti naannessee naannoo keenya haroo wanciitiin wal qabsiisee
نيجي تيرا مثل ما يعني مثلا كنا نبتس توم سوونا بربانا كوندرولا أنا كم أشجع دانا دعامة ماليف خلو هذا كتاب لما دعاه توكو بخنا راجع يمنا ندندن تري كونيس بكوننا كبسو ديدا تكاو ريزيستنس فولتكس عمره غار بكوننا لما تا جيتشونيس نجاة الدراسة سنة ديمقراطية جارو نسوما تسير تنيش إنا جاية بجانب تري أمبو نتادا تنتري بيتون يبرزها تاعي ويا ده أول لي أمبو يجان تري متي أكما دينا أول إذا أسبوع تري أكما أبسوط أتسر راقي سيداني كمول تاريك أرامو بقنا لما تاك أبسو كيميا كيسل تو كمسوما أسر راقي أيامي كيسل هنه تو نبونس غالب يهانت بيدي وان كنن يبجا سوك يرون كين مني كين بقنا دراء انجيفن مريه غر بقنا لما تاك جاوك كناف أما بوضا مهيكين قاري كينيس Naga kita dipacu, sena siasa kita segabesu, dari murah tercecisu. Hiyuma sami cerun atau yang murah ada ni boleh one. Bilang sama ni muhab desen warna bilu ke ni berbuatan mulut kawan desen. Garam sama cecisu luar bayi kisa. Kaya apa yang cuba menurun jauh ti. Umman ni semua katanya kati jiwan nunik kare suni. Iro kawat dengan Taiwan bisa mahasa aja, juga tidak berani. Warga tak mesti nanti. Ada tu kan? Iro kawat lagi. Bifasir nak kan? Gatilan apa rasa nak kan? Wenjung tak ada sendiri. Weni kalau membuat sendiri sendiri. Gati kau faham itu. Kalanti bisa mah, kalanti sederka mah berhenti istilah, mah berhenti sederka gubal menggadi itu. Bilci nak kau tu lihat aja itu. Kuni umman kene dan disendiri lagi orang tu satu kerana masih itu. Karena boleh ambo hidup kalau tuh mah university ambo hidup kalau tuh malif baru ada zaman kena keset. Bagai tegasan dulu dia itu. Bagai tiram kene itu. Acerra jijir tani umma tuh jijir tani. Galma kena fakta tuh umma tuh kopes tani. Hukum sahaja beratnya, ujian ujian dah jatuh kuni. One university lekai ngerai bukan. University lekai ni kan orang Malaysia kes tu. Baca jualan tanya itu tu mamang, jualan tanya leh dikasan. Baca orang mau ala game se, dina firom se, dinjirat tu turun jatuh. Senira, hawa jasa kat sini. Budin ni university ambau, budin nama galam ambau, wajin dia berjani. Olin tu nama jiruban, tuhan ti jiruban nama jajaran itu. Khatiwa kes ini, ada begitu tuh. Ummat jiddu taani gari ummat ana gempat chuda gufun hoggan jijirama dufun kanaga amma dura mangis ni damale motu mara ne bullen mangis ni gubba gad namat ta sortu namanda gempa agar igaza la kali mangis agar igaza imbi da bandi biya bul jamo romo wal bul jam ana baga ummat kana bul chuda ummat kana tajajiruda ija ummata namaso da jikara tra no jinde se gale do jinde ya Yeroh aman uti, yeroh ni diri di aman uti. Orang yang mau gan sebut cincar, jalan mau kubajutan. Yeroh ama, yeroh hirek ok sesi. Yeroh nama ni, yeroh isnis akat umat Gaza ane right bulchan beratur kau dengan kerja tu. Umat ni, yeroh bidau bidau ura, heran serak aje itibul beratur kau kerja tu. Kanaf ummat awal jiwa demen garahe tu nadeh mudan dama kanaf ummat lagi pada isini summan ni ini sering gorfan. Kami ni nama jurus bulcis nama jurus lafin adat dah kawatu male amma tehnya. Kalau sejajar rukhe safile ulbasis amma bilbil abai sahih kawatu male bilbil bilbilamu abi ya mardi nasufa male garah berada hidup. Mana beka? No more amma boda. Goftan amboti kabine aja junjiru. Goftan kabine ambo ummat amboti. Kabine karan ubatin indam mai. Kabine
kanaf isinillee ijuma kaabinee abbaa isaayyee itti ilaaltanii kaabinee lammaatii fi kaabinee abiyyi ilaalu dhiisuu qabdanii kanuma isin jechuu barbaada. Gaafa qilee dinagdee kan irratti waan takka lama jira jechuun barbaada. Dhimmi ammoo baay'ee isaa waan kaaftaniif isinitti himuun barbaada. Walii galatti dhimmoonni kaan dhimmoonni investimentiidhaan wal qabamu akka sadarkaa mootummaa sadarkaa yoo taate sadarkaa uummataatti illee waan investimentii jedhamu kana jijjiirree ilaaluu danda'u dha. Investimentiin amma dura godhamaa ture isa was extractin. Kunis maalii? Lafti tokko dhufee kennamaa, takkaa bishaanaan bo'oon kennamaa, takkaa ragaanaan bo'oon kennamaa. Hin dhufaa, hin guurrataa, amboowwan ni hafuun jiru. Fakkeenya. Ummanni achirraa ka'u sun beenyaa xiqqoo kumamma xiqqoo takka miliyoona xiqqoo takka yoo guddateen kennaniifi sanii as waan achirra ijaaramu san keessaa waan takka hin qabu, oonarshippiin inni qabu hin jiru jechuudha. Lafti waan akka xaf mareet jedhanii miti isa? Xaf mareet jedhanii bara. Lafa abbaan qabne jechuu bara. Lafa abbaan qabne. Lafti abbaan qabne rabbuun uumne. Lafa akka abbaan qabneetti kan lafa kaa'amaa ture gartanii. Lafa kaloo namni re'eeffachuu illee akkas ilaalaa turan. Kanaaf amma booda waa'ee investimentii hoggaa yaannu kan qonnaan bulaa abbaa lafaa san abbaa biyyaa san jiddu galeessa godhate ta'uu danda'u dha. Kana maal jechuu biyya? Lafa qonnaan warra baaleetu hojjechaa jiru. Lafni qonnaa yoo jiraatu taate investarri dhufee achumaa qotatee qamadii deemuun yoo osoo hin taane lafti sun akka kaapitaalaatti ilaalame qonnaan bulaan achirra ka'uu fi qabaleen sun gandi sunii fi aanaa sun sheerii keessaa qabaachuu qaba. Parsantii 20-30 amma booda abaddan Oromiyaa keessatti kaampaaniin uummanni keenya sheerii keessaa hin qabaanne jiraachuu illee hin qabu. Uummanni keenya maal gumaachaa jira? Lafa gumaachaa jira. Qilleensa gumaachaa jira. Qabeenya uumamaa gumaachaa jira. Humna isaas gumaachaa jira. Kanaaf humni isaatis qabeenyi isaatis akka asseetitti ilaalamee akka sheeritti kennamu san qofa osoo hin ta'in uummanni keenya immoo gurmaa'ee aksiyoonota akka ijaarratee kaampaanii san keessaa hamma tokko yoo tolee tole maajooritii yoo tolee toluu baate hamma kontirooliin kennuufii danda'u tokko qabaachuu danda'u dha. Mootummaan naannoo Oromiyaatiin federaalallee anatti kan hin gorsu kan hin itti yaaduu qaban amma booda Oromiyaa keessatti ka waggaa 1,500 nu saaman ga'e amma booda misooma nu qabatee ol deemu malee ka osoo nu laallu ormi ittiin misoomu jiraachuu qabu tokko kan itti yaaduu qabu jechuudha. Sheer ta'uu danda'u qaba. Kabiraa hojii irratti employment. Wanni kan isin hin jedhuufi faabrikaan nu haaduuf qofa hin jedhin amma xambo. Faabrikaa bashii isin ifin nu dandeenya. Kan isin saamee balfa qofa sirra gannaqee deemu. Hin jiraam isin jira warra jira bara. Kanaaf faabrikaalee dhufan investimentiin naannoo kan dhufu keessaa waa qabaachuu qabdanii tokko sanii. Lammaffaa gibira. Biyya kana beektaa seera heera mootummaatiin osoo hin ta'in sharrii mallasaatiin bulaas geesse. Heera mootummaatti jira kan Dr. Nagaasoon itti farrame. San jalatti awaaji qajeelfama maal ganiti sharrii mallasaa jirti. Sharriin tun maal seeta? Akka yeroo mootummaa Dr. Nagaasoo mallatteessasitti mootummaan federaalaa gibira haguuru daldala alaa import export hojjetaa federaalaa irraa impurata. Albuuda gurguddaa irraa mootummaa naannoo wajjin sheerii godhata. Sadeen tana qofa waan biraan qabu. Sharriin mallasaa garuu hin dhufti. Sharriin mallasaa maali? Kubbaaniyyaan gurguddaan hundi PLC jedhee Finfinnee dhugalmaa'ee federaalaaf gibira kenna. Akkasii miti. Kubbaaniyyaan kanuu ambo. Bishaan kaba'u ambo irraa karaa makiinaan bishaan san guuree deemuun ka deemu ambo keessa. Gibirri garuu ka kennamu eenyuuf? Mallasaa. Oromiyaan GDP gaggaa galii biyya kanaatiif Finfinnee isaan jaanuu yoo dorraan ifte gara parsantii 60 deema. Garuu gibirri nu guurru parsantii 10 gadi akka naannoo Oromiyaatti yoo hanqinni lammaa gaafadha. Har'a immoo caaltu turre jira gaafadha. Bara dhahin gaddaa kanarratti wal falmaa turre amma isaan hubatan. Kanaaf seerri kun jijjiiramu sharriin mallasaatuun haa dhaamtee dhimuu qabdi. Biitti akka heera mootummaatti buluu qabdi.
مال جتوه بشارم بوجرا ميرياس هاجرا توكو كابينو ماشيري كيسا كباتو قدن كباتو قدن توكو ريو لما فا جيبرا غاندا كيسا جروف انا كيسا جروف نانو كيسا جروف كفالو كبا جتو قال مينيسا فيدرالا سوزونتا لورميا دتاوكا مالي فينانجا كنتيبا نبري يديميتي كرانو تولشي يتني كوبانيا غوبتا جرو راسوموني نرغتيسي مالي كرا سيتولشي ايزي بوداني اوزو بكايسي نكيسني ملكن وايسني تولشي نون قباتين واتا كازوماتي سبون ماكي يانغراي سبوجي سيمبرا دي مالي ايفا دلري غبزي سو غيبيرارتي هيرا سير فيدريشن تريسيا ما تقرر ارغتيرا غوتومتي اواجي شري ملسا كون كاي كوباني يالين اوروميا كه سوجتن امبيه كن قمتي نرجي كوبانيام باكا وجهتوتي غيبرا قبل مالك باكا قال ما يتني اتس ليغال امريكا فكان امريكا كوبانيان توكو امريكا كه سوجتي دي يا كواني كوبانيا بيالات كيمن ايلاند يعني ده سيتي تيكو تكا جيرتا مودو ما ومانكم اكيد قال ما illegal seera ala yo kana kubaniyan amwat wa hojja jiru tokko lafaqabu takahu warsha qabu wanni finnetti galmau federal galmau finjiru as qabale te sanit galmau qaba ana te sanit gibralle isni galale yo seera lafaqame barbaisa yote surplus wan rahabe federal af kenna male amwai tawan qosa sitiru percenti jaata ma kenna yenne meti gibral galra gali oli galra oromian be digoman jiratti motumma federala ditu akka sadaqat kenna nu ken gargar san jira bara oromian gibere latte kapata nu mira albuni kawo nu mira kubaniyan irraqalan farsay sadeta mal to kanjir oromian kes gamu motumma federala jara kan ragureti bodarra akka nanole dikom botaka kesan bane ditti kadanne nu kenna yetu oromian kada ke sabate bau demo boda kana tokko kada ka wattanin barbada kan dabba employment hoji investor yammo garu namana anno ashkarum ma zabanyum ma naga ba dachu da kan kane goda manager ceo finance ne saru safara sadi ruwa kamale ni radu herra why malambo ke samun injiru ambo ke saram injiru amma fabrikanto koni gonu kanu fabrikanto kon finneyo wagarra ka jaramo itade gama proposali sazan magalambo ti takagone shawali ta tiyesu hojjanan ani warbaadu ammana ogumman ani warbaadu mu ammanani jeela fakauka bulchinsi mo kanarratte ojjade kara vocational training ni naatu gama lejjiti naatu bifa addaddaati qopese fi lafakaya maal boodi bay tawri fabrika worri kubaniyatu kanan deesi ton gaba ka dufte ipsa mastaw qabafti samboda ka mutunno amana qab ka dandeti amana qabu worri ambo qopofne ojata ne sar fere china raru fakka dangote kanat no unda abachu ka dibba shanta ma yatta tani mi amichu ma dibba shanta ma yatta jeinan kumari dibba shanta ma yatta mi jollena bumanyan mali minyan jollena bum samutu jirre kana di investment di bufu once a day kan local ownership abanka be nyumma local ownership dira chu dendau kaba gibira nanno ke biye te nyam kafalu dendau la kaba local administration mali khara ka tolchu khara gudda mare mal jena bangudon khara guddan highway federal tolchu ganda kesa mali sinya toji turesi gibir argachu dendo regamdi hojjatan baratan daggeges hojin qawjetta akamitti awjatu fabrika jaram kesa ti ormi ambiro galbuta ormi asin katarin jettu biyam ha kataramu dorgome garu hunni dorgomu dargagota ambodis dabale akade wochun barbachanat fakkata waifa kani amma makalaka da walqabate jiru rakko ormi kesi hunde usen kesa bondande garu wani to qoifa tawu ka motumma federalatifis kanan ofis investor oromo ta efis ka alaga ta efis amma boda oromia ke sawasama odo oromon
بيلي هم أمته كوفاني ديكي فاتوني نا يمام It's not going to happen مكالاكاني سوداتي هم نتسبياتي ججيرامي بيهانا تيكسورو كبا يرو ورشاتو قواتاتو كوبانياتو قرابو أكما كوبانيالي برادت أمتنا نانوساني فايدة أمم أمتنا نانوساني ميركانيسو دندو دكبا كيفا دامسو متي وجتوتا ساتاتو ابن خرابا سوتيدي كنون برات رتي أكما ورشالي براتتي هرماجو دندو دكبا كنا جراب ملارو جيوا مريانو تا غما كنا ورشال بودا ريفز نينجي كيسا سنسر توانين دينف كيسا سيريلا كومر بادو غروان نيامبو بيخام تون دور اللي رمى دور دور والا مانين بيخام تو كوفا انت لا تكتر توري وابو كتر تي ورامبو تي أمبو غافو دروا سنين دكي تو كويرا لما فا غافن مغا كتما بيه مچارا غافن دكي بشان أمبولو بشان أجتو هرر جتو روباسا جرا أزيدي هو دنتا إزن باسو باتي بشان سوري سوري سمي تا جرا يشتو أنا بشان أرى رأي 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 أبا ورشجاتيس موتم مانيس لموت رأي مقابل أمان نانو خانا درگيس نانو خانا غرماية شيري كيسار غشو نندو رقب لالي كم سيطان وكو دا push for full revolution بيه خانا تيكو كيس دبراجر نا ورن دوري يلي ورن موتم مالي وقائب در رقبنا يودا غشو بجر وصو بربان نور اكا درگو سنت سرنا خانا غرق غلشيني أبين يسان سامني كمان كان هون دوارس نه أمم تابين شو إندن دينج طوله إندن دينج من إندن دينج نيلن دينج لكي وارس وفيسام وسون ثانه ماري أجودن نيجوشيش تكادر تريدن فرما ده فين نك يا ده جو لكن ديما جرو يجوا خنا راكان كه ورشالين جريس كوبانيالين سامي جانجارا منس سايكولوجيكال أو كوبيسو ده عنده ولا كمان أريو تولان أمتها كان وان فايل درجة جيسة كان وان هم مدينو جنتاته بورو ريبولوشيني بوتو دي مو كيدي وان رولا مني أن وان جيه بسون تايني بيد مرا كيدي نجيسة دي تونا تيما كناف إسان اللي أفار إسان بيكرين تيه كافي جي چوهي دي موتا دكتر تاتسان ديسة كا جلد قولي سينا كيسة كاني سيدا يادنو سن وادا سنغالين تريغا فنس جيرو سن هما موتو ملين جنگيرو تا سيدا عدد لنتو جنگامين سيدا موتو جار آن عدد درم مانگوالي سيدا في موزيامي خلیسس غاو قبصو موتو ملو جنگ قبصو ملين خنافو هر کا موتو ملين خنا ننگوالو آن عدد درم ماتي اتقاوات مما مرده Godin hukum darat umat tak kena. Tam sabne si daya dan waktu ini museum ini jarang. Kanammo ani deadline ini jarang berbuat. Kanammo adores sudom tak kau August 6. Kan tiada dan tuan jasa segala kamu jasa segala kesan tumbuh kamu. Tumbuh dan dayu dan dayu. Idan dayu itu. Kanabu ane magawan warri kesan tu Facebook rata lembat tazina. Designi kapsul tanah cakap kisah, kapsul kerja tanah cakap kisah, kapsul mata kerja tanah cakap kisah. Buah orang yang tua tanah tadi arsa sani agar sisu designi untuk kom sisu berbarna. Karena dah faham Facebook raka, Facebook raka korea ni ada. Isim korea mujara, ane kesan dengan mata. Kamalak boleh tigur untuk umat. So cawsu an dirkam orang ni rendero jadah. Ane toko apa biarlah tu betul. Kita semua kereta orang cikak bunyuk. Kasih. Lama kanin je, kerana, karena, sani rojan nak, orang kan name brand yang disebuti kata kan itu le one dan dua, undan isin brand apa? Negara siapa lama sedih kan, dekat ni dia umur berapa? Kan, gama, nanumma tu ni, boleh sih ikhlas? Nanumma tu lama kan? Toko, tak eh, kita dah jalan cuti, kalau mata, kat eh nama brand kita dah jibuti. Agar tani, ambo jalan cuni bi, gudar jipu jalan cuni. Ambo jalan cuni wangai, gudar jipu fah. Seri kali? Ambo budisu, walik tu mani, walik jaran, wan dan jangwa cuni. Bodum mana, antum mana, sabun mana.
يولي ودرا مديسو يولي ودتي كيسو جارو نموسوني فرمانا جيتو كنابي صدرك ما ديت واي انما باي يا دينا اني عمرين كيلي سياس مركزن توري نغاد النانو بودنسي كسر وغنا سياسا نانو مرتي واجارو في نانو برا جبرتي واجارو توكيت ملكاين بي وغرا غندورن لي ملكا انا كنا جان دالي تاو كوسي وان غوداني واي شيرشارو في جمله سن بيتاني ورا شيرشارو نو في بني والله غوني ارسي دي دي مو اريا وبرا كاورو مو يي في غوندا انا كنا في شيرشارو سن كوم كانوا دم ورانا بالسمار موتي والكبته اجندان ثاني ولي قلت مالي كيت ثاني وان كيس كو كبو في فيسيتي مجروس داتس او بوداو بجي سالين توي او سو يسا ولين غالين او سو يسا ولين ملتي سينجي او بوداو بجي سالين توي او بولم ما بجي سالين توي دكتور اويس دكتور كراو جينس ان كيجو سنتي وانين بيكل سيتي وان ولي غلمي وراني قول بوليسي اورمياتت دمي نغينيا اورمياتت ما كمان كان هيكدو هيكدو اسينغالي اچينغالي ام اوفامكوني ولي غلطي غيزا سينجي وني جمان سياسا كينو جيديو موتومان توپیا کبتے جرو قوے ملے مائکرافون ان دوبچو وان دی دے میری قوے ہن کی کبن افانسا جلنے قوے سیاسا توپیا کے ساتھ کبات گوندن دندا می جرو کنابی اورمون ارق ون قوے بادتے بوسن کے سیراتو ہنجرو تو کو جلا ارق لے بورول لے مورمو قوے نی برباچس kannaga kenye tintipan kandanga kenye tintipan polisi urumia chinsu lakopsan lengi ani silanodis kunna itisabiyaga na kandanta sabatoko mpati toko tajajiro sultane kunna raya itisabiyya sabota hundo kesa kamu kandanta biya kanati sabota hunda esu kan hera motumma kabachit kan logi parti tirra walabate kan hinan nodan bekonsan lakonsan cimate biya kanadi nanno kanap utuba tau dandau jaru bangayenji kanabo boleyen genya kan kawwe budani bosona seyan shiftumma min seyan bilisumma nan seyan kanabo kaita nan seyan humna bolji genya gudima ju kamna ikoda dolen je tugun gara fundro gare mu yakana ke yak de made demokrasi yak yo jinde da baladi kana humni ke ni bolji gudda ju ko angwa mba kabane tana nuwa kabuzu ba etu ti gaggama je tananle kinan gorja gari burra kabalu kabalu hammo humni ke ni kaida te jawab ju ko jollen warana ke si yankuni polisi to ko mana barnoda di bute le jite kama ngam da le jisu yeros mallaka sit humna le ngi emo yo kabane polisi oromia di kenna da yer wa bo polisi oromia di magamun kenna da polisi oromia di gadi rali gadi rali sa jo len kun sabon ma ji magaman da magira siyasa ji magaman kana kuni polisi oromia di takaw motuma oromia di le wangari addabilisumma oromotistae daba part daba sima worana kabunda fille gari malit jollen kales ummata banagadiwan handarati arjaun kabani ogumma kales feida hala hama ke sat roba ke sat adu ke sat tilengyan san arammo ufani obboleyan sanit timakamani lenji polisi lonji nagenya fudatani
ummata kalee qabsaaniif san bilisummaa qabsaaniiti argamsiisan san tiksuu qaban akkasii miti akkasii miti rabbii isinuma isaa dhaquu waan nama walmalmasiisu miti kanaaf isinis deeggartoonni warra mootummaas taatanii warri gara adeemsummaa oromoo jirtan dubbii qabbaneessa hogganni siyaasaa illeen hogganaan nama dura deema malee orma ummata duuba hin deemu hin sodaatin agabbaa ummata dhima yeroo har'aatti ilaali waa isinitti himu humna waraanaa makalakaa lixa jiru kan hogganu oromoo jeneraal oromooti waraanni achi hedduun isaa oromoo ijoolleen hawaasnis oromoo oromoon oromoo ajjeesuun faafa gadaasa fidda gurra kanaaf makalakaa rukutuuf deema kijiba kunis raayyaan ittisa biyyaa ijoollee rukutu deemu hin jiru mariin godhamaa jira yeroo gabaabaa ji'an keenya keessatti furmaata an argatu wal dhibdeen siyaasaa an gara lachuttu haasee waan hin beeku kuni akka ajandaatti ka'ee wanni nama keenya walitti buusuf illee hin jiru kanaan wal qabatee hiriira kan jiru hiriiruun mirga keessani waan feetanii garuu yeroo amma jirru kanatti gaafii qabnu akkanatti wal geenyee mari'achuutu irra bu'aa buusamu hiriira kan baanu ba'ee taa'u warri isaan fa'aa dhagahu didaniin saniin sanni itti baanee amma akka duritti biizii jirraa hin dhufu jaanii agaa duritti dhagine as jiranii hiriira ittiin baanu asitti na qabettan akkas nu wayii warri mootummaa immoo namni hiriira ba'ee hin kuftan hin sodaatina namni har'a hiriira obees karaa nuu baasaa nagaa nuu buusaa jechuu dhufa malee kursi irraa bu'aa jechuu fi miti kanaafuu warri mootummaa illee yookaan hiriira agartan hunda abjuu namuu isinitti mul'atinii dhadhumaatiin jeen akkan dabala akka paartilee siyaasaa irratti jettan sunillee hin qajeelchina dhaabni siyaasaa hedduu seenee baguma kanaanu nu bahe kadhaaba siyaasaa kaan hidhatti darbanii kaan biyyaa baasanii tokkichi qofti akka ilmoo abaartee nu duran dadheenne san keessaa baane paartiin hundi ilaalcha isaatiin waan fakkaatee dhufullee bu'aa qabsoo teessanii dhiyeetu soo dirreen siyaasaa bal'atee jira the political scene has been opened up dhufee jira dirreen siyaasaa kun immoo heeraaf seeraan masakamuu qaba jechuudha wanni mootummaa irraan komii qabu mootummaan turillee itti yaaduu qabdu saffisaan dirree siyaasaa amma banamte tanatti iggitii tolchuu barbaachisa heeraaf seera lafa kaa'u loluuf daggee waan jiru lafa kaa'u barbaachisa kanaaf paartiin biyya bulchuu fi paartiin mormitoota walitti dhufuudhaan dimokiraasiin filannoo malee jirtu dhiiro kanaaf akkamitti filannootti deemna ummata akka hoggaa ummata keessa deemnu safuun eeggachuu qabnu maali waan sadii irratti mari'achuu qaban tokko koodha koondaatti kan jennu kunis maali ummata keessa yoo deemnu ummata hoggaa walitti qabnu damee nageenyaa wajjiin bulchiinsa magaalaa wajjiin ummata wajjiin wanni hordofuu qabnu maali kan jedhu safummaan nuti eeguu qabnu illee maali kan jedhu irratti mari'achuu barbaachisa. Irratti mari'achuu qaban jechuun gattaa'anii lammaffaa seerri filannoo amma jiru hin ta'u maal jedha sitti fakkaate kan ammoo warri mootummaa dhaggeeffadhaa hin ayyamu yoo akkasii yaaddanii jiraattan heerri mootummaa amma jiru paartiin tokko galmaa'ee paartiin tokko filannoo keessatti argamuudhaaf kanis akka hin barreessee ture waggaa lama atiliis galmaa'ee turuu qabaa jedha filannoon immoo waggaa lama hin jiru waggaa lama hin qabu filannoo waggaa tokkoof jee jaa qabu kanaaf yoo sharriin mallasaa akka turtu taate akki isiin namni gariin tarii yaadu filannoo daftanii waan hin galmaa'inii filannoo dhuftanitti hin hirmaatinaa faa wanni jedhamu yoo ilaate kun hin ta'u kun hin ta'u kanaaf seera filannoo kanas haala yerooti bakka siyaasaa biyya kanaa irra geesse wal fakkeessanii irratti mari'atanii wal qindeessuudha barbaachisa maaliif filannoon itti aanu biyya kanaaf rifarandamiidha waarra revolutionarii leegitimasii qabna jechuunis warraaqsa humna ummataatiin aangoo luququllee harka micciirree harka ummata keenyatti deebinee jirra humni mootummaa dhaabbatee humni ummataa akka ol ka'u goonee jiru Abiy irra revolutionarii leegitimasiidha qaba popular leegitimasiidha qaba jechuun fudhatama ummataa qaba malee filatamee
hindumbe kana farra yartunundi madai tirast borgado manne baye filate mumichi minister parliament ummadan filame dube heraf seri parliament su dabar qajel bam koreno jira waji du kakau biro mumichi minister dabar su sibila rajabata yetu arangelo mok kana gara filanno ti demu injifanno arganne injifanno umna arganne tanu seran la faqabsi su dabu barbaqis kanabi kanarato je jayra professor skeles namoni bayenis buina boti galadis walitti fiturat ratto je jayrani anesin doisu harkifachu fila pachu party opinion da ka odp amad rajerti motumana no romia divi sadar ka jara kanad rajerti dirqamni gutane mo isan rajer kanab marsa bura dufan kanawu jamani fila no indians referendum ida wechu federalism ret referendum ida sammi ba yin romo jinjiru panjaru mutlele referendum ita yo amma it kapsoru it qoppo marin akromo tille kwartile romo tille walit sirrit waltru ni marian akabiyat le marian ani 100% confident humni federalisti bi yefane muat nullen firadi alaga sirrit adabafan injibannon qapsoran argane tunimmo heran mufragas famti kanaragi hojata jira ani samadande dibba kani gonuta wali galat matambo osotenye baye mare negari wanin dandau ta amare hokka sida fi kannem biro anu si wajin ndalaina mutum marakif kabira investmenti biyot ala hammam beku isne fiduf ni charra ayo te zawdi tahabte ani fikartiban wora mangisde terim wora motumma de mangisde demma wora motumma terim eden ogan simbra kaw american dema diaspora le what is negeso kajrauta bagena gandumma export tu gorina dollar el galeo katauta te torba do minnesota dolti kawai tinisni ima waan oromia daftu bakka qabson tungese kan agarsis akuma qabsotan dengad egaltani saffisan bakka addurman bakka gesanit arras hoji gudda biiti tungafat oromia qofamit biiti tungafat full gane garam somat deenu rat egaltani jirtan takka gabus ni jabe sun qaban ni soma jingertan kana bakka ngahudaf nageni gayachu ka mal yetarref ambo mal na magona yit investment ku radon gariera isin sodata nama sodata ci satu ta du mami mal yetar investor hatu o firari atutta kabai saye gadar ku agi sisa turta kanabu investor khalesa hatu tuwe hatu ni mon sodata midi hatu ni sodata investor haga qayesa fidu nidandahama kanabammo ambo go tamale dina kantale investor hatu jibamale investor duromsi akin jibine mirkane su qamla kana mirkane su nagayi jiratu qam kero daga sena dala idani jirta adunya tu raga isne ba amalle sena dala go egaltani jirta ambo go zon tain orome wutu misomsu humnadan dawt asmo qofa jira kun ta'u kadandau namnu man ka yesano sitru fega investi gol bakabralle ka dufu dandau yo nagen jirata ko investor to ko bakadufu to ko daku durati risk assessment wanjer no jeta ganzaba kana yo rangese dada ni dawe ka mo biqiltu la farabu eta aje klara ambo ini kaaje ai timadura ambo ibidda ya timadura kanesa baga ibidda ta aragaru dachi nuta arka nage muta di dachi ta kanab bulchinsa kabine rice committee sin qabdan duga suta suta jijjeru hunde okay saluki ne wadi duwata det nu qabatte hufti hunin taw namagagari insa tirsa tirsa magilan notingenya yechu
garu hunda chala policy oromiya rako le kabdan makala kayo jindu dole kabdan thanalle amma iradabu dendau kamna wa kamise tonina jeja trekan wa to kuzeltimu amma boda makala kayo oromwa je sunjirat amma boda makala kayo kawiyane sun dai kan mata ethiopia ji kales wa jesan wa fal manne wa jesan kales kan wa jesan shaytan malasa la kayo wa nutirge jolle kana wa tiyatri lalten jolle makala kayo tum miskin isu wa kesa ba jolle hiye kales kesa kesa la dai na wa jira turani arra janna janna jolla summi summi kesa mura turani wal qittata isanis gorfacha wal dagaya wal qabacha wa shali hadhi tarmo jabe fadda burwa dumbe kani kana kana oromotiya hetu wan amaje tankara unda irojanna hojjachu baru wogala ma duftutana ofsan warbachisa wontota safisan quick fix ta no no jeta man baaye jira gara sadar kamotumati ni wojjetamu garu ammaf gafi kesa akamma kan sirrit filinsa desa garu biye naga goda wal dagge facha wal mari accha bakaya dagge nya sangenya naga natura.